Sodate Nachetin godane male Sida Oto la chenkuni godante Oto la fuba sigigate Oromia garas ke fatu garana sodate Amma garawali gala sochi jirutti odine adbilisma oromo waranate Cece biar disalismu kara malkisun kara fincela didal rumah bagi Sudan mutumai Ethiopia wajin walan soti jira me imamata dibil semua orang mutuma Ethiopia mutuma tipe wajin dubat imamata kami kap main waran buwan mo hariron mari diskuda me wahi kufin jira main imamat jiru dosan jira tolak itu total menjikan Andul semua orang gara kapsul dan not tiga iba mereka kapsul dan munut dewi enu lagi tu kata filan ni nurati dirkam ni tiga kapsul dan not sen ni jarmian kamu kapsul dan not filatetin sen no dirkam ni kadang semua orang bukan bara chartarawan te nam hundi ni beka to kada miti ti banne akka jarmeti nudabam si suda fi tarka fi furata mirati oton jallatin kapson kun jira chuan kabu fi gara kapson dan not de ne kapson dan not ro de ti nu filatangan ti kapson dan no mali fi akuma jal kabalat kaso yalle geopolitikan gargaru mota kabara dargi sana sang gargara turan gargaru fedu jiru inwayo na kadnu turan abatu bisma oromo kana ka sodatu mali fedu ga kabate tidema Ethiopia wagame ka nurgota ummato ta heddurra ejjette juftu kanada challenge goraji kapson kuni kanaf nu fi anjam di kapson no garu firma takkan kami wantai mirga Kenya tijirra tisene jirra chura gamu ulfata fi rakisatu hata udi no fi mutuma yani biddu lakin kafuram mutumoti heddunis jarmelen namoma adda lakin kana kafu furamu mugiddu de mutatafatani sana keessatti maammata adda bilisummaa Oromoo ifaa fi qulqulluu jechuudha bakka gareen sadaffaa beekamaan jiru jechuun ka addunyaa kana irratti entity qabu jechuudha entity qabu beekamaa fi bakka walaba ta'etti jechuun Itoophiyaa keessa yookaan bakka dhiibbaan hin jirre jechuudha bakka kanatti haal duree tokko malee kana fudda kana ta'a nuti sakkasin jedhu isaanis akkasin jedhu al duree tokko malee hoyyaan wajjin haasa'uuf qophiidha kan jedhu ibsinee fi yeroo hedduu kanaan deemuu tattaafatameera haa ta'u karaa mootummaa Itoophiyaa heera fudhattan malee kana deemuu irraa bu'uu didanii heera fudhattan malee jechuun immoo heera jalatti kan ijaaramee jiru waraana isaanii tika isaanii kanaan fudhatanii galu jechuudha kun jijjiirraan jiru laqxee sana jalatti akkuma paartiilee amma iyyaa jiranii callistee iyyoota iyyitu du'u kana yoo ta'e malee jijjiirraan jiru sanaan immoo haal dureen fudhannee kanaaf fudhan qabnee jira jechuudha malee karaa bilisummaa Oromoo akka jiraatee
gara dhumaatti isin kaaftanii gaaffinan kaasuuf jedhu yeroo adda bilisummaa Oromoo chaartarirraa akka baay'ee mootummaa Itoophiyaa wajjin waraanaan malee warra kana walii warra karaa nagaa deemuu danda'ama haala jedhu raga'ee murteeffate jaarmiyaan adda addaa adda bilisummaa Oromoo keekaas kan turan ni jiru karaa nagaa danda'ama yoo dhagattaaffatanii garuu adeemsa keessa warra Habashaa illee toona fi gara qabsoo hidhannootti ba'anii kun karaa biyya keessaa mootummaan dhiifatee amma labsii waraanaa nama bulchaa jiru. Dhaabni kun gaafa chaartaraa ba'u kana hunda xiinxaleetu akka tasaa ba'e. Dhaabni kun xiinxala godhatee dhiibamee ba'e diiluun qophoofne kan hubannoo keenyatti haala sana keessatti mootummaan wayyaanee gaafas wayyaaneen adda bilisummaa Oromoo akkasitti yoo itti fufee yeroo gabaabaa keessatti filmaataan nurra aanaa jedhanii waan murteeffataniif dhaabni kun akka nagaadhaan hojii isaatti fufuu hin barbaanne murteeffatanii dhaaba kanaaf facaasuu qabneedhaan kan irra dhaabbatanii waan godhan sana hunda godhanii waraana qophoofnetti duulamee waraana sana miidhame jaarmiyaan miidhame haa ta'u maaluma sardama keessa hangi irraa hafe bosonatti ba'ee qabsoo kana deebise dandamachiise ka miidhame ka wareegamu ka hidhamu kuma kudhanootaan gara kuma 40 ka hursoo kaampii fi daddeessaa kaampiitti illee hidhaa ture kana 40 kuni waan taphaan turre seenaa qabsoo kana keessatti kanaaf waan itti qophaa'amee xiinxala godhamee waan inni godhamee miti dhiibbaa haalaatiin itti ba'e kuni akkuma itti hin oolle booda warri kaanis warri ONN warri Beenishaangul warri Gambeela tokko nama sadiin achi keessaa dhiibamanii garumti jennettu dhiibamanii qabsoo hidhannootti seenan as booda kan immoo Kanijit keessaa qabnee dhimmoota sabaatti illee kan murteeffatuu dirqama jechuudha haala hunda yaalanii dadhabanii. Yeroo wanti chaartaraa qabu gaaffii yeroo hundumaa irra deddeebi'anii qabu tokkotu jira. Waraana mooraatti galchuu kan jedhu sun yeroo adda addaa siman jedhaman quba hin qabne namni sun beekaa. Waan sun akkamitti ta'e kuma dhaabaatti akka ta'e hubatamaa garuu waan itti gaafamu gochaasu. Waan itti gaafamu waan baay'ee nama gaabbisiisutu ta'e tokkoffaa akka dhaabaatti ta'e wanti jedhu sun akka dhaabaatti ta'e. Akka dhaabaa kan jedhu dhaabni kun akka dur beeknutti sadarkaatti murtiin fudhatamutu jira. Koree jira wachiistuun murtii fudhatu qaba, aangoo qaba. Ka aangoo isaatii ol ta'e immoo humni sabaatu walgahii waamee murteessee fudhatu qaba. Ka ta'e walgahiin koree jira wachiistuus ta'e sin jiru. Walgahiin humni sabaa godhame sin jiru waan ulfaataa waraana mooraatti galchuu murtii masaa qofa dhaga'ee hedduun kanaaf nama gaabbisiisa. Sirna jaarmee qabnu murtaa'ee miti. Koree waan sanatti ka murtiin sun ka fudhatame akkan dhufee beekutti. Na kanin ani hin beekne alatti koree jira wachiistuun walgahiirra ta'e sichi kan hubadhu ta'a jechuudha. Hangammaa waan sana hubachiisuun argamne. Bakka adda addaatti faca'anii jirra. Haala akkasii waan akkasii yeroo murtaa'utti waamamnee murtii tokko irra nutti ture. Ani miseensa koree jira wachiistuuti gaafasi. Murtii sana keessa koree jira wachiistuu walga'e fudhatu isaa hin beeku. Eenyu murteesse? Hin barre sichi gaafanne kana leencoo ani qofaa kun gooneedha. Garaasaa waan jedheen dhageenye akkamitti murtaa'e sichi waan seenaan qotee keessaa baasu kun. Waan amma chaartaraa ba'uu yeroo
haasa'amu adda bilisummaa Oromoo dhiibamnee baanee jedha. Dhiibamnee baaneen sun akkamitti ibsama? Dhiibamnee baaneen akka ta'e kaanuuf filmaatatti deemamu kana filmaata sana keessatti qooda fudhachuu dabballoonni bakka hedduu qabamanii hidhamu kaadhimamtoonni filmaataa bakka adda addaatti filmaataaf dhiyaatanu hidhamu walii gadi ari'atamu jalqabame sekiritii wayyaanee fi waraana wayyaaniitiin Oromiyaa guutuu keessatti haala sana keessatti filmaata keessaa baanaa garuu mootummaa keessa turraa jedhame jechuu dhageenya nuti alaala jirra kan jedhu warra mootummaa keessa nuun bakka bu'anii jirantu jiranii leencoon kaawwamanii isaanii akkas jedhamee jirutti mallas waamee erga filmaata keessaa baatanii mootummaa keessas turuu dandeessan mootummaa keessaa bahaa kan jedhu dhiibbaa irratti godhee sanarraa ka'anii ibsa baasan leencofaa kan jedhu alaala dhageenya kanarraa dhiibbaa kan jedhamu. Waan bareedaadha. Yeroo dheeraa waan darbee sijaa ta'e yeroo deddeebi'anii qulqulleessuun hawaasa keessatti mataa isaatiin afaan faajjii adda addaa ijaaruu fi kaka'ame. Adda bilisummaa Oromoo idda chaartaraa bahee haga har'aatti chaartara duras hojii hojjetamee haga har'aatti wanti galmeesseera jedhee itti boo'u maal fa'a? Adda bilisummaa Oromoo erga chaartaraa bahee chaartaraa ba'iinsi sun balaa guddaadha qabsoo kanatti aggaamame. Akka jaarmiyaatti jaarmiyaan poolitikaa fi waraanaa Afrikaa keessa hedduutu ture. Warri humna guddaa qabanii yuunitaa fa'a maallaqa guddaa gargaarsa guddaa qabeenya guddaa jaarmiyaadhaan illee jaboo warra ta'antu fa'a dhabame Afrikaa keessa. Irra aananii rukutame. Ammas dhiyoo kana Taamil Taayigar seenaadha mataansaa jaarmiyaa guddaa sadarkaa xayyaaraan loluu itti of tattaafataa turetu fi jaarmiyaa waraanaa fi siyaasaa jabaa akka ta'etu dhabame. Hagamuu quubsaa ta'uu baatu adda bilisummaa Oromoo qabsoo bilisummaa Oromoo dhabamarraati haala ulfaataa yeroo chaartaraas chaartara boodas duula deddeebifamee duula jaarmiyaa duula waraanaa zooniilee jiran irratti deddeebifamee taa'ame keessaati irra aaname qofaa miti kun sadarkaa amma geenye kanatti uummata Oromoo uummata miliyoonaan lakkaa'amu jaarmiyaadhaan sochoosu sadarkaa kana gahame kun waan adda bilisummaa Oromoo lafa irratti mul'atu waan argamsiisedha jenneeti amana. Mootummaan wayyaanee yookaan TPLF'n durfamu yeroo adda addaatti adda bilisummaa Oromoo kan inni olola adda addaa irratti qopheessee dhiyeessu shoror keessummaa gaggeessaa gochaa gara jabinaan guutamu namarratti raawwatame himata. Imaammata adda bilisummaa Oromoo shoror keessummaa irratti qabu maali? Shoror keessummaan akka imaammata akka tooftaa qabsooti addunyaa kana irratti beekamu. Sana jechuun immoo waan itti amantu amantaa siyaasaas haa ta'u kabraa siviilii kana doorsisuudhaan sodaachisuudhaan waan barbaadu sana fudhachiisuu jechuudha. Doorsisuu sodaachisuun kun siviiluma kana ajjeesuu miidhama irraan gahuudhaan miidhama sana sodaatee akka waan ati amantu sanatti jala hiriiru sodaadhaan gochuu jechuudha. Adda bilisummaa Oromoo imaammata akkasii hordofee isin beeku ni balaaleffatas
siviilii irratti tarkaanfii fudhatu, ajjeesu, doorsisuu, sodaachisuudhaan kaayyoo adda bilisummaa Oromoo fudhachiisuu kan jedhu adda bilisummaa Oromootti sirnama godhee siviilii qabu. Kanaaf imaammata adda bilisummaa Oromoo kanarratti ifaadhaa shororkeessummaa yookaan teerorizimii kan jedhu sana ni balaaleffata bifa kamiin. Teerorizimii gaggeessu jaarmiyaa bilisummaaf loluu fi jaarmiyaa siyaasaa qofa otoo hin taane mootummaan gaggeessa teerorizimii kana akka ofii keenya hubannuu fi amannutti ajjeesuudhaan, hidhuudhaan, ajjeesuu kan immoo tokko lamaan otoo hin taane maaskiidhaan beekama mootummaa wayyaaniiti malee adda bilisummaa Oromoo miti. Adda bilisummaa Oromoo gochaa inni goone, gochaa inni raawwanne viidiyoodhaan akka diraamaa tottolchanii mana keessatti nama gubanii viidiyoo kaasuudhaan darbee immoo nama ajjeesanii akka adda bilisummaa Oromoo ajjeese fakkeessuudhaan viidiyoo waraabanii kana adda bilisummaa Oromoo akkas godhee yeroo adda addaatti televezyiinii irratti deddeebise bifa adda addaatiin dhiyeesseera. Sana qofaa miti addunyaa kanattuu sadarkaa Ameerikaatti sadarkaa mootummoota dhiyaa kanatti irra deebi'ee viidiyoo akkasii agarsiisuun adda bilisummaa Oromoo teeroristii jedhee galmeessifachuuf hedduu horii miiliyoonaan lakkaa'amu dhangalaaseera mootummaa wayyaanee. Galmeessuu sana milkoofne mootummoonni harkaan fudhannee waan godhaa jiru kanas ufumaa tottolchi akka godhaa jiru ka hubatan ni hubatu, kaan immoo ka odeessan arganne kanaan yeroo amma tokko jajjeeqamu jira jechuudha. Kanaa jecha adda bilisummaa Oromoo gochaa kanas raawwatee beeku hin godhus jaarmiyaa baay'ee gaafatamutti dhagahamudha adda bilisummaa Oromoo. Kan waliin mootummaan wayyaanee yeroo adda addaa innaan dubbatu adda bilisummaa Oromoo Eertiraa wajjin wal ta'ee achi taa'ee dhiibbaa nurraan gahaa jedha. Kan irratti maali? Eertiraa keessa waajjira qabna. Eertiraa keessa qofaa miti Waashingtanis qabna. Bakka adda addaa waajjira xiqqaataatu malee UK keessas qabna. Akkuma biyyoota akkasii qabnu asis waajjira ni qabna jechuudha. Kun immoo mirga keenya eessattuu waajjira keenya banatu warra toleedhee nu fudhate irratti jechuudha. Mootummaa Eertiraa wajjin ta'anii nu jeeqanii maalii godhanii kan jedhu kan qabu akkatti kan qabne nuti daangaan Eertiraa irraa Oromiyaatti hirkatu hin jiru. Asirraa bobbaafnees akkaataatti achi jeeqnu akkaataan isaa mul'atu jechuudha. Kuni otoma ta'eyyuu otoo nu mijjate daangaan sun otoo jiraate mirgatti qabna sana gochuudhaaf mootummaan wayyaanee amma mootummaa ta'e kun karaa Sudaan beezii guddaa sanatti hirkatee Sudaan irraa dhiyeessii galfatee humna ta'e as jira. Darbee immoo sana qofaa osoo hin taane leenjisaan hidhachiisuudhaan barsiisuudhaan lafaa ta'anii amma isaa humna ta'anittuu ka otoo biraan dhabamiin sana qofaa miti gaafa chaartaraa daangaa sana hunda waliin deemanii loluudhaan karaa Goojjam, karaa ce'anii Wallagga keessa, Naqamte keessa, Amboo keessa asiin walirraan gadi hanga Finfinnee Sandaafaa keessa darbanii Finfinnee seenu humna shaabiyaa artilarii guguddaa qabatee jirtu lolee wayyaanee Finfinnee qabachiise. Kuni ta'ee otoo jiru har'a otoo homaan ta'in Eertiraa wajjin akkasuma godhanii maalii godhanii nuufii kan qabu isaan tarii namni isaan dhaggeeffatu jiraachuu mala mirgatti kan otoo carraasaa arganne carraasaatu cufaa ta'e. Yeroo Itiyoo Eertiraa waraanni daangaa gubbaatti gaggeeffamu sana
imaammata akkamii baasee adda bilisummaa Oromoo wal dhabdee biyya lamaan gidduutti uumaniif? Loolli suni nu ilaala akkatti nu ilaalu ilmaan Oromoo humnaan guuramanii darbee immoo jireenyi isaan dhiphisee waraana ta'anii kumaan lakkaamantu lola kanatti darbame karaa wayyaanee. Lola kana akkaataatti ka'ee fi akkaataatti wanni ta'e irraa akka hubannuu keenya dhiibbaa biraatiinis haa ta'u dantaa mootummaa wayyaaneetiin Eertiraa cabsuuf akeekkatamee kan ta'etti hubannaan karaa mataa keenya. Kana waan wal dhibbee gidduu keenya qabuuf otoo hin taane lola kanatti kan miidhame Oromoodha hunda caalaa. Mootummaa wayyaanee ilmaan Tigrootaa lola sana keessatti miidhaman baay'ee xiqqaadha. Kadhume ilmaan cunqurfamaa fi Oromoodha. Kanaaf dantaa mootummaa wayyaanee Eertiraa cabsuuf jedhee sana godhee ilmaan Oromoo akkasitti dhumuun balaaleffama. Kanaaf lola sana karaa mataa keenya akka mootummaa wayyaanee dantaa mataa isaatiif jedhee godheetti waan hubanneef lola sana balaaleffamneerra. Haa ta'uuti lola sana keessatti nuti karaa mataa keenyaa hamma nuu danda'ame ummati keenya lola kana keessatti akka hin hirmaanne warri waraana ta'an isaan kanallee dammaqsuu yaalullee sun milkoofne miidhamni guddaan Oromoo irra gahe jechuudha. Lola kamuu mootummaan Itoophiyaa godhu bara baraan karaa Somaaliyaas deddeebi'amee lolli ta'eera. Eertiraa keessatti waggaa 30 lolli ta'eera. Eertiraa wajjin dhiyoo kana akka ta'e kun hundi dantaa mootummaa Itoophiyaa tiksuudhaaf godhamee waan uummata Oromoo fi cunqurfamuun irratti bu'aa tokko illee argatan miti. Kanaaf lola Itoophiyaa mootummaa Itoophiyaa lola kamuu godhuun dura dhaabbata. Hariiroonni adda bilisummaa Oromoo biyyoota haa ta'u jaarmiyoo ta'uu danda'an haa ta'u waliin qabu maal irratti hate maal hariiroon keessan amma Eertiraa waliin haa ta'u Sudaan biyyoota adda addaa akkasumas jaarmiyoota kan akka Amaaraa ta'anii kan Oromollee qaabneerra isaan kana wajjin maal irratti hirkattanii walitti dhuftu? Hariiroon bara kana hundi isaatu hariiroo dantaa irratti hundaa'a. Atis dantaa kee ilaallata inni anis dantaa isaa ilaallata. Dantaan lamaan amma tokko yoo kan wal deeggaru ta'e dantaa sana tiksiifachuuf hariiroon ta'a. Hariiroon Tasimoo hariiroon maalii as dhiyoo kana addunyaa irra dhabamee jira. Kanaaf dantaa keenya jecha Eertiraatti kan Eertiraa jirra dantaa isaaniif isaanis keessummeessu akkasitti dantaan kun waliin dhiitu wal duran dhaabbatu kana walii qabanya garaagarummaa qabnus walii qabanya kana irratti hundaa hariiroon keenya akka eenyuyyuu wajjin. Hariiroo kana keessatti hariiroo tarsiimoo warra waliin tolfatu tattaafataa jirrutu jira. Jaarmiyaalee bilisummaaf lolanii warra cunqurfamoota isaan kana wajjin hariiroo dheeraa ka dantaa waliin bilisummaa barbaaddatu dantaa waliin immoo tiksuu kanarra ka dhaabbate kun amma PFD ijaarree jirra kun immoo adda jechuudha. Xiqqoo ishee irra diip bal'aadha hariiroo akkamitti hawwinuu fi akka isaanis waadaa walii seenii walta'insa godhanitti. Kan DF kanatti itti deebinaa Oromoon hawwiinsaa fi fedhiinsaa yeroo adda addaa akka haasanitti hariiroo kana biyyoota guddatanitti hidhanii achirraa faayidaa argamsiisuun akka humna Oromoo ka'u gochuu irratti adda bilisummaa Oromoo hin tattaaffanne kan jedhanii komata. Kun dhugaadha moo tattaaffatanii milkaa'uudhaan immoo akka? Dhugaa miti. Hedduu tattaafanneerra ergan ani hayiduree ta'ee akka hayidureetti otoo hin taane dhaabni kun jalqabumarraa kaasee gaafa ijaarame irraati kaasee
hedduu tattaafate biyyoota dhiyaa kana qabsoo bilisummaa Oromoo hubachiisuu fi qabsoo bilisummaa Oromoo sugatanii yoo danda'an akka nu gargaaran yoo dadhaban immoo yoo fedhii isaanii hin taanee fi dantaa isaanii hin taane immoo akka nu biran dhaabbanne kun guddoo tattaafatan guddoo illee itti marmaara. Rakkinni jiru rakkina hidhataa Itoophiyaa fi dhiya gidduu jiru ka waggaa dheeraa ka waan irra darbeeyyuu amantii ta'edha. Imaammata isaanii imaammata ta'uu irra darbee amantii ta'e jechuudha. Itoophiyaa kana at any cost gatii kamiin yoo uummatis miidhame uummatis dhume Roma dantaa isaanii miti tikfamuu qabdiidha. Irra dhaabbatanii imaammata tolfatanii jiran isa kanatu danqaraa guddaa ta'e. Qabsoo bilisummaa Oromoo immoo qabsoo dantaa Itoophiyaan irratti ijaaramte ka cunqurfamoota uf jalatti hiitee jirtu kana addaan diigee bilisummaa uummatootaa fida jedhamee tattaafatamaa jirudha. Kanatu waliin darbate akka hubannutti. Kana egaa qabsoodhaan irra aannu malee falla biraatu qabna. Adda bilisummaa Oromoo otoo mootummaa wayyaanee jigsee naannolee sana mootummoota xixiqqoo jiran qobaatti hambisee naannoon sun rakkina biraa keessa gala kan jedhu wanti ka'utu jira. Isa kanaaf isin yaadessuu? Well, kuni ka adda bilisummaa Oromoo fi ummatoota naannoo Itoophiyaa keessa jiranii qofaatti naannoon qabu ka Baalkaan, Kosovo, Bosniyaa, Maali jedhamee mootummaa meeqatu dhalate naannoo sanatti. Keenyumaan fadhita. Kanaaf jecha cunqurfama keessa, dhiitama keessa, dhumaatii keessa hidhamnee hafuu qabna. Haa ta'uuti hariiroon siyaasaa ummatoota gidduu bifa hedduutiin tolfamuu danda'a. Bilisa ta'anii hariiroo siyaasaa bifa adda addaa tolfachuu danda'a. Hariiroo dinagdee bifa adda addaatiin tolfachuu danda'a. Warri walitti dhufanii warri waan ni ta'an. Yookaan immoo murtii uummataa yoo ta'e Itoophiyaan kun akka biraatti cunqurfamaatii alatti kun murtii uummataa barbaada. Akka biraatti reconfigured taate Itoophiyaan kun guutummaatti jiraachuu dandeessa. Waan inni barbaadu yoo jiraate uummati bilisa ta'ee murteeffachuu bifa dhabniitiin jiraachuu danda'a. Cunqursaa kana irraa saaquu barbaadu bilisa ta'ee akkaataatti waan sana booda waan murteeffamu namni beeku. Itoophiyaan kun akkuma jirtutti jiraattee garuu cunqursaan irraa ka'e akka biraa tokkotti uummatooti bulchiinsa isaanii tolfatanii akka tokkotti jiraachuu danda'an ta'a. Yookaan immoo mootummooti warri walitti dhiyaatan mootummoota tolfatanii warri kaanis akka tolfatan bifa biraan immoo hariiroo isaanii siyaasaadhaan tolfachuu danda'an. Kuni waan dhuguma qulqullummaadhaan hiika siyaasaa uummata kanaaf yoo barbaanne yaaddoo ta'ee ka uummatoota irratti gaaddisa ta'ee yeroo hundumaa sodaa gaaddisa irratti asii gadi uwwisamu ta'uu qabu ture. Inni kuni bilisummaa ummatoota bira dhaabbachuudhaan ummati akka biraattu nagaadhaan rakkinicha furatee waliin jiraachuu sana caalaattu hanqisee bittinnaa'u sirnaa ala akka dhufuyyuu ka karaa banuu sodaa akkasii ka namoonni uumanii bilisummaa ummatoota dura dhaabbachuudhaaf waan kana ololaa jiran.